ከበጀምቶታ ቶታ ማቲ ጉዳን ቶታ ፊ በቀቶታ አካም ጅርቱ መኩም ጅርተን ትነገኝ ከነ ሲናገው ከለቲ ፔጂ ከናቲ ኒሮ ገረገራ ለመ ጉዳን ቶታ ኢትዮጵያ ረቲ ወደይፈኖ ቀምኑ ከራይ ሲኒት ጅጅሩ ከራ ወደይፈኖ ሲነራቲ ፎ ተናንዱራ ዲመ ጉዳን ቶታ ገራ በአፍሪካቲ ዮኪን ሆርን አፍሪካ ጀደሙ ረቲ ወጋታሪ ወደይፈኖ ገባባ gama peji kana tin di seture namoni bayin la kosa namota debi ani namota biyara bakatani akawasati odefanno kanin kamne tau kana rauban kanaf ruba barata barsine kuma namoti debi sadike sa godantone garabati jiran mal fakatan kajedu gaba sesini di suala video kana tari wori hero brala altanille odefanno kunin awas dan maksud fun tajajiruf agar umat tak ada lagi fatani sina fira rumah waga da bersini bati disemba udan ton negara jibuti ti imalan persenti sudumi afurin dabale namun yaman rade benimo persenti afurtami sadin gadibu halu makan an lakopsi gara jibuti sene kawga thare nama kuma ribato kofi kuma sudumi sadeti fi ribato kofi sagal tabija bati disemba kofa namni gara jibuti sene kumpura lama fi ribafuri fi jatami torma kuni persenti ni ola lamu namun dira persenti jatami shan dubarton persenti sudumi toko jolin dira kan kurani sadeti gadi persenti sadi dubarton ni persenti toko wari umrani sani kuna ni sadde tiga di jechu gama brati ni gudan toni kuna isarra gudanan yokin bakatan jeda mani olalam romian persenti sudumi shan nanon amara sudumi toko nanon tigrai di demi torba akkasuma nanulim brale ni jiru persentin in kayam gudan toni kun garam diman warri jibuti senam kun garam deman kajeluf persentin afurtami sadi Saudi Arabia persentin sudumi lama Yaman persentin di demisani warra Djibouti tiapu berbadan rakolin namun ikuni hima tamali mali biji sani raba katu kajelufi persentin jatami sadeti rakko dinagde persentin di demi afuri rakko cama yukin climate change kajenu persentin torba waliti buin sa yukin rakole siasa kajiru jechu lakopsi jibuti sene kana yojiratu namoni wakatani mo yaman irra gara jibuti ti debi an waluma galatti namota kuma jahafi afurtami afur bati disemba kesa nama dibba lama fi saddeetami jahatu yaman irra gara jibuti debi namota kanin kesa bara dabarsine jibuti ti namoni karkarsa barbada turan namota agam kajadu fi nama kumara ma fi di besatte tv afurtami shan kana kesa namoni akka male rakkato da jedaman di patorba fi kuna ni sadeti gama bratini gudan sagara somalia jiru gudan sagara somalia jiru persenti torbandari ogatare batino vimba kesa yechuda namoni akkasuma gara yamani debianille nanno sanirra nijiru waluma galatti wagga dabarsina gabaati december titi namni kuma kuda sagali fi dibba furi fi shantami sagal gara somaliyat imalera kun persentini ola lamu persentina buktama diruta persentin di temi sagali dubartota persentin kuda nishani jule dira muridisani kuda nisadde tigati persentin kuda jaha dubartota warung di sana kuda ni jaga di nanu kami raba katan kajeru fi Somalia Somalia jenu budina nanu gadin persenti afurta mija warumian di demi ja diredawan persenti kuda ni shan garami malu persenti jahatami afuri Somalia persenti sudemi shani Djibouti persenti toko Yaman dimna warajadu jeju wanisani matam malim persentin di demi jaha tajajil sara harga cuk amno in harga ne kajadu persentin di demi shani mo arako dinag deti
Parsantii 23 immoo family reunification kan jennuun maatii isaanii barbaadu kan garas deemanii jechuudha. Yaman irraa gara Somaaliyaa namni deebi'e waggaa dabarsine nama 151 baatii diseembaa nama 151 gara Somaaliyaatti deebi'e jechuudha. Parsantiin yoo ilaalamu parsantiin warri deebi'anii 38 dhiiraa 25 dubartoota 23 ijoollee dhiiraa 18 gadi parsantiin 14 ijoollee dubaraa 18 gadiiti. Kana keessa namoonni qarqaarsa barbaadan namoota hagamii kan jedhu 3,841 baattii diseembaa caalaa nama 355 qarqaarsa barbaada ture. Innis parsantii yoo ilaalamu parsantiin 60 hargeessa parsantiin 40 bosaasu. Walumaa gala waggaa dabarsine Somaaliyaatti namoonni qarqaarsa barbaadan nama 5,955. Inni bira godaansa gara Yemeniiti. Godaantonni gara Yemeniitti imalan baatii Noveembar keessa parsantii 15 dabaleera. Walumaa gala waggaa dabarsine 2023 haga baatii diseembaritti nama 96,077 Yemen seene. Godaantummaa jechuudha. Baatii diseembaa caalaa nama 1,679. Naannoo kamirraa seenanii parsantiin 71 Somaaliyaa, parsantiin 29 Jibuutii. Kuni parsantiin yoo ilaalamu dhiironni 54, dubartoonni 24, ijoolleen umriin isaanii 18 gadi kan dhiiraa 11%, dubartoonnis 11% ta'an. Biyyoota lama irraa ka gara Yemenii namni seene biyyoota lamaan keessaa yoo parsantii ilaalamu Itoophiyaan 79%, Somaaliyaan 21%. Warri Yemenii seenan cufti isaaniitu hawwiin isaanii maaliidha? Gara Saudi Arabiyaa imaluudha. Walumaa galatti namoonni qarqaarsa barbaadan kan Yemenii seenan 40 qarqaarsa barbaadaa jechuudha. Kabiraa namoota Itoophiyaa irraa baqatan walumaa galatti kan waggaa taree maal fakkaata kan jedhu lakkoofsa guddaadha. Nama 13,681. Kuni godaantota kallattii afranuu jiru jechuudha. Baatii diseembaa caalaa dhuma 2023 namni 24,998 biyya Itoophiyaa irraa godaaneera jedhu. Kuni parsantiin yoo ilaalamu parsantiin 65 warra dhiiraa, parsantiin 28 dubartootaa, parsantiin 4 ijoollee dhiiraa, parsantiin 3 ijoollee dubaraa gara 18 gadiiti. Naannoo kamirraa baqatan? Parsantii yoo ilaalamu Oromiyaa parsantii 32, naannoon Amaaraa parsantii 26, uummattoota kibbaa Southern Region kan jennu parsantii 12. Biyyoota itti godaadan yoo ilaalamu biyyoota sadii kaayee kallattii Keeniyaa jiru kuna lakkoofsa isaan kennu. Lakkoofsi godaantota gara Moyyaaleetiin bahanii dhaabbataa miti. Lakkoofsi kun ol ba'aa gabbu'a. So lakkoofsa dhaabbataa miti. Kanaaf godaantota gara South Africa imalan asirratti nammannee jechuudha. Warri Saudi Arabiyaa deeman parsantii 67, Jibuutii 16, Somaaliyaa parsantii 10. Namni biyya isaa irraa baqatee lakkoofsan agas ga'aa jechuudha. Baatii diseembaa caalaa kallattii Sudaaniitiin naannoo Amaaraa irraa parsantii 30, Oromiyaan 32, Southern kan jedhu kanneen kallattii sadiiniin ka'e jechuudha. Karaa Moyyaalee keessa hin jirre. Namoota armaan olitti lakkoofsa dhoofne 3,000 jedhu kana keessa namni 29,869 namoota qarqaarsa barbaadan turan. Baatii diseembaa caalaa nama 1,985 qarqaarsa barbaada. Fakkeenyaaf qarqaarsi kunniin karaa kamiin himatamaa? 91, Dirree Dawaa parsantii 5, Moyyaalee parsantii 2,
toga cale persenti lam wana kasit. Inni bra akkuma godantonni biyya keenyarra bayani warri seenan illee injirani jechu warri seene godantota baqattoota Sudan irraa gara Itoophiyaa seenan warri gara mattammaatiin seene yoo xiqqaatee nama 1127 fi 1888 egziti karaa sanii ka godhe nama 200 fi 30 akkasuma boordara biraatti illee nama 1500 fi 668 inni biraa daa'imman godansi daa'immanii maal fakkaata godansi daa'immanii maal fakkaata ka jedhu walumaa gala waggaa dabarsine godansa gara bahaatiin daa'imman godaanan nama 1200 fi 867 baatii diseembaa callaa 1000 fi 578 biyyootan yoo laalle warri gara Somaaliyaa imalan daa'imman parsantii 50 Jibuutiin 24 Yaman parsantii 16 dhiira fi dubaraan yoo laalle dhiironni parsantii 64 dubartoonni parsantii 36 kana keessaa parsantii 17 ijoollee maatiin qabne yookiin namaa wajjin jirree jechuudha. Inni biraa godaantota Suud Arabiyaatti hidhamanii Suud Arabiyaa irraa galanii haga diseembaatti kun baatii sadiin kana kan dabalatiin nama 1100 fi 1900 fi lakkoofsi deebi'e kun Yamaniin namoota hagamtu deebi'e Somaaliyaa Itoophiyaa kallattiin Itoophiyaatti ka galan 1042 fi 948 Yamanitti ka deebi'an 1055 fi 202 Somaaliyaa 1011 fi 232 naannoleen warri deebi'an kun naannoleedhaan yoo ilaalaman naannoon Amaaraa parsantii 35 Oromiyaa 34 Tigraay 26 parsantii 26 Sawuzan rijiin yookiin uummatoota kibbaa ka jennuun parsantii 3 Affaar parsantii 1 Okay data kana irraan tana fiduu wanni barbaachisee fi I think waliigaltee kaleessaa Itoophiyaa fi ambaasaddarri Suud Arabiyaa namoota Itoophiyaa hidhamanii biyya Suud Arabiyaa jiru galchuuf waliigaltee irra ga'aniira baatiitti aanurraa jalqabee hidhamtoonni Suud Arabiyaa keessa jiran gara biyya isaanii akka galaniidha waliigaltee godhame waan nama gammachiisu warra hidhamee rabbi nagaa naa galchu laakiin dhimmi xiyyeeffannaa argachuu barbaadu godaansi seeraan alaa ka gama bahaatiin jiru lakkoofsan akka malee guddaadha dhimma xiyyeeffannoo barbaadu dhimma furmaata barbaadu dhimma ammallee hubannoo hawaasaa barbaadu hawaasni hubannoo yoo ittiin kennine hawaasni yoo gaafa hin dhiyeessine namni hin gala akkasuma akka baqatullee hin baqataa jechuudha akka fakkeenyaatti 1996 Yaman waggaa tarii kan seene namni waggaa tarii Suud Arabiyaa irraa galee 1100 fi 1900 fi maali so lakkoofsi isaa baay'ee.